Jaalalleen koo qarshii kuma dhibba ja'a na kaadee seenaa obboleettii keenya isiniif qooda shamaa akkam jirtu hordoftoota keenya ani jira galata rabbii isinillee bakka jiraatanii bakkuma jirtanitti nageenya isin faanaa jiraatu viidiyoo isinitti laayikii gochuun dagatina seenaa obboleettii keenya koomentii jalatti qoodaaf. Osoon biyya Arabaa jiru maatiin koo nikaa seera qabeessaa yookaas akka seera islaamaatti kan ta'e seera shari'aatti isiniin jechuu kooti maatiin koo nikaa na godhanii anis jaalallee koo yookaas abbaa manaa koo kana erga nikaa wal godhanne jechuun qarshii kuma dhibba jaha ergitti erge innis lafan bitaa yookaas mana ijaara jechuun itti ergee booda naannoo waggaa lama ergan fite ammas qarshii ergi manni hin xumuramne yeroo jedhu qarshii sanas kuma dhibba jaha booda ergan itti ergee booda jaalalleen koo yookaas abbaan manaa koo nuti qaamaan wal bira hin geenye garuu nama naannoo tokko ta'e nama sirriitti eenyummaa keenya wal beeku waan ta'eef haa ta'u malee ergan qarshii amma kana ittiin ergee booda jaalalleen koo kun guyyaa tokko seera ani jedhe naaf guutamoo naaf hin guuttu yoo jaalala koo qabaatte naaf guuti jechuun yeroo na gaafatu anis gonkumaa seera amantaa kiyyaa cabsa yoo ta'e gonkumaa sitti erguu hin danda'u yeroo hin jedhu innis maqaa rabbiitiin si qabeeraa waan an barbaadu naaf ergii ati jaalallee koo yookaas haadha manaa koo waan taateef yeroo inni jedhu mucaan kun sirriitti nama amantaa ofiillee jabeeffatu waan ta'eef anis ergani rabbiin na qabee jedhee akka seera amantaa keenyaatti dubartiin tokko abbaan manaa waan ishee gaafate gonkumaa diduu waan hin dandeenyeef anis dhugumatti viidiyoo kana qaama koo qullaa guutummaa guutuutti haphee yeroo erguu fi innis galatoomee baay'ee akkan si jaaladhu jaalalli keenya daraan akka dabalee gootee jirta jechuun sirriitti ergina galateeffatee booda naannoo baatii 8 ergan taa'ee yaa abbaa manaa koo yookiis yaa jaalallee koo ani galuu barbaade jira biyyi Arabaa nagahee jira yeroon isaatiin jedhu innis gonkumaa hin galtu naannoo waggaa tokko osoo hin dabalatiin gara biyyaatti akka hin deemne inni biyyaayyuu karaa bahuu dhabee rakkachuu jira ati immoo gara eessaa deemta jechuun yeroo inni na arrabsu anis eshikaa jedhee naannoo waggaa tokko ergan taa'e innis suuraa jijjiiruun suuraa obboleettii kooti intala eessuma kooti intala abbeeraa kooti intala adaadee kooti jechuun iimoo feesbuukii waan hundaara yeroo inni gadhiifatu anis maali yaa rabbii firasaa hundaanan beeka yeroo jedhu innis deebisee mucayyoo abbeeraa kiyyaa biyya biraatti alatte ati maal beektaa warra naannoo keenyaa malee yeroo inni naan jedhu anis yaadaaf qalbii koo yaa rabbi maal godhe jecha akka amantaa kiyyaatti osoo man kadhadhu guyyaa tokko innis sa'aa jirru innis abbaan manaa koo guyyaa tokko yaada isarratti gonkumaa argeen beenne yeroo natti himu gonkumaa yaadan argeen beenne yeroo natti dubbatu innis maal osoo jee sinitti tolaati ani irraa booda simba jaalalleen koo waggaa baay'ee biyya Arabaa turte arra galtii jirti waan ta'eef natti hin daawwaliin jechuun yeroo inni bilookkii na godhu anis maraadhee gara maatii kootti daawwalee dhugumaan akkas naan jedhe moo rakkoon maali yeroo jedhu maatiin kiyyas maaltu maal ta'ee maaliif akkasiin jedhanii yeroo isa gaafatan innis eeyyen ani haadha manaa qaba intala keessan kan viidiyoon ishee oliif gadi deemaa oolu an nama qullaa gonkumaa hin barbaadu jechuun viidiyoo koo guutummaa guutuutti maatii kootti erga argisiisee booda maatiin koos ati intala keenya miti rabbiin dhabama si haa godhu si haa balleessu jechuun anis maatii koo hubachiisuuf waan baay'ee ergin haasa'e keessaafuu obboleessa koo hangafaa sirriitti waa'ee miidiyaa waan beekuuf anis isumattiin ergee maaloo atillee na amanii maatii koo naaf amansiisi yeroo jedhu innis qaamaan osoon si argee lubbuu kee balleessa malee maal si amansiisaa maal rakkattee viidiyoo kee qullaatti ergite jechuun anis yeroo maatiin koo na arrabsan guutummaa guutuutti ergan aaree booda kallattii biraatiin isatti daawwalee qarshii koo naaf kenni maaloo garii naaf deebisii qaama koos dhabee qarshii koos dhabee yeroon jedhe isa gaafu innis deebisee maaltu si dhibee waa'ee qarshii waa'ee lubbuu kee waa'ee waan takkaa yoo baddes yoo jiraattes nan fayyadu akkuma natti ergitu nama biraattis ergita jechuun yaada isaa ergi jijjiiree booda ani garuu ji'a meeqa ergini na kadhatee itti erge abbaa manaa kooti yookaas naaf amanama jedhee malee gonkumaa waan kana itti erguuf ani yaadayyuu waan hin qabaanneef haa ta'u malee gurbaan kun dhugumatti nama gantuu akka ta'e ergan baree booda yoo duutes yoo fayyites homaa nan fayyadu erginaan jedhee
anis nama du'aaf jireenya gidduutti jireenya naaf ta'a jedhee gonkumaa waan hin yaadneef qarshii koos guutummaa guutuutti erga dhabee booda waan godhu wallaalee miidiyaa irratti gurbaan kun nama qarshii koo nyaate waan ta'eef irraa of eegaa jedhee yeroo maxxansu innis dhugumatti ergati kasnaan jettee maqaa koo balleessitee maqaa wal balleessuun hin dhibu jechuun suuraa koo fuudhee telegiraamii feesbuukii karaa adda addaa ergi ijoollee irratti ergee booda suuraan koos addunyaan takkaa ooftee naannoo waggaa tokko fixee waan jiruuf baay'een keessan namoonni seenaa koo kana dhageessan warri na beektan sirriitti waan beektaniif haa ta'u malee waan gochaa wallaalee amma garuu yeroon sun darbee anis irra darbee obsee hojii koo hojjetachaa waan hin jiruuf amma garuu qarshii koo obsuu waan dadhabeef inni gaa'ila isaa godhatee waan jiruuf obboleessa koo maatii koo maal jedhee araarfadhamu akkam godhamu an biyya arabaa waan tureef gara biyyaa galee maatii koo dubbisuu waan hin barbaaduuf maatiin koo garuu ati hankeenya miti gootummaa guutuutti sin beeknu naan jedhanii waan jiraniif mee callisee gara maatii koo galamoo callisee biyya kana taa'amoo yaadni keessan maali yaada keessan naaf goodaa ana obboleettii keessan akkuma keessan jijjiiramuuf biyyaa bahee garuu ilmi dhiiraa qalbii na hate jireenya koof naaf ta'a jedhee abbaa ijoollee koo boruu jedhee kan itti erge har'a na salphisee mataa koo na cabsee waan jiruuf mee isin immoo maan naan jettu galatoomatti obboleettiin keenya yaada kennuu erguuf hedduu galatoomii ijoolleen baay'een keessan yookaas immoo ijoolleen baay'een nuti keessaaf ijoolleen shamarranii warqiidha qaamni keenya kun warqiidha waan barbaade yoo ta'e mucayyoo tokko guyyaa kaleessaa miidiyaa irratti agartaniitu yoo ta'e isheenis seenaa kana fakkaatu himattee turte tiktookii irratti abbaan manaa koo viidiyoo qullaa argin ergee fi booda dubartii biraan fuudhanaan jedha akkas waan jette natti fakkaata viidiyoo xiqqoo tokko irraa waraabeen ture garuu yuutuubiin yommuu feesbuuk irra kanaaf hin dileetii godhe waa'een akkasii ijoollee baay'eetu himachuu jira yaa ijoollee keenya isin gorsinee dadhabne an dhugaa dubbachuuf durumatti yuutuubiin banatiin karaa feesbuukii waa adda addaa jedhee barreeffama maxxansa ijoollee baay'ee gorsaa oola baay'een keessan gadheen fakkeenyaaf sammuun keessan gadhee yoo ta'e nama takkarraayyuu barachuu hin dandeessanii gowwaan namarraa barataa gamni ofirraa barataa akkuma jedhan sana ijoolleen gaafa viidiyoo isaanii gadhiifamanii gaafa of ajjeesanii gaafa akka tokko ta'anii gaafa maraatan sanarraa barachuu qabdani ture har'a garuu waan kun jira jedhee ani gonkumaa yaadee hin beeku har'a garuu waan kun ammallee hin jira jechuudha. ijoolleen keessaafuu warri biyya arabaa keessa turtan isin gorsan barbaadan isiniin gorsuu jechuun ijoollee biyya arabaa turte gorsuu jechuun agaatti bishaan naquu jechuudha guutummaa guutuutti tokkoffaa qarshii keessan gaafa dhiiratti argitanii maalummaa dhiira sanaa ergi bartanii abbaa manaa keessan abbaa manaa ijoollee keessan abbaa ijoollee keessanii abbaa maalii keessanii haa ta'u feetu abbaa maal addunyaa kana mootummaa addunyaa kana haa ta'u hankooti abbaa manaa kooti nan ganu nan dhiisu jettee yaa habiibti qarshii kee irratti hin tuulin qarshii kee irratti lafa hin naqin maaliifi bor jijjiiramuu danda'a ilmi namaa kadhati kaleessa jaalattu kakaleessa afaan keessa si dhungatu kakaleessa harka keessa si dhungatu kakaleessa haadha manaa koo siin jedhu ka gaafa hiyyummaa si jaalatu gaafa ati haqxee birriitii mataarra baaste shintibeetii arabaa miicee udaan arabaa jalaa guurte gaafa haqxee mataa isaarra baaftee waan hundaa maqaa isaa gootu har'a isatti dubartii babbareedduu miidhagduu isatti mul'ata malee hankee kaleessa darbee jechuudha irrayyuu dabarsitanii qaama ofii dhiiratti erguu jechuun tokkoffaa ani akka nama takkatti waan isinitti himuu barbaadu guutummaa hunda keenyatti anallee qabatee jechuudha isin bichaatiin jechuun jiru maaliif baay'een keessa maan loltaa atis shamarra maan lolta kan jettantu jirta tokkoffaa maal gochuu qabdan beektani gaafa viidiyoo silkii keessan of jala keessanii namaaf waraabdan tokko an dhugaa rabbi isinitti anillee namni nan gaafan isin jechuu kiyyaa miti bar ani jaarsi kiyya viidiyoo na arginaan jechaa ture ana mataa koo jechuudha an dhugaa rabbi isinitti hin jira sagaleen isaa marratti viidiyoo kee waraabde yoo naan ergine ati nasin jaalattu nama biraa qabda jedhee kan inni sagalee naaka waggaa lamaan darbe hin jiraa jechuudha maaliifi amma isaanillee waliif namitiire waggaa darbe na lolee jechuudha ammallee liitiif jira haa ta'uyyuu malee baay'een keenya gaafa dhiirri tokko viidiyoo kee nuu ergi gaafa jedhu namni sun si dhiisuuf deema beeki namni kun na dhiisuuf deema qarshii na gaafachuuf deema maan na gochuuf deema jettee dursa sammuu kee kana xiinxaluu qabda habiibti osuma bargaanfattee silkii jala dhaabbatiin dura maa viidiyoo na gaafate rakkoon viidiyoo maali warri viidiyoo ergaa turanoo maal ta'ani jettanii sammuu ofii dura xiinxaluun irra gaariidha jechuudha maaliifi ijoollee baay'ee argaa turtan ka fooqirraa of darbattu ka kilooreksii ugudu
viidiyoon isaanii meeqa addunyaa kanarraa ka qubaan akkan taane godhan ka mukaan akkan taane godhan baay'een keessan argaa turtan miidiyaa kanarratti. Kanaaf abbaa manaa kooti amaana rabbii sitti haa ta'u viidiyoo keenya argi rabbii isa kamtu quraana isa kamtu hudduu kee qullaa deemi jeemoo amma fakkeenyaaf sheekonni tokko maal jedhu beektani dubartiin jecha abbaa manaa yoo guutte jannata galna kana jannanni isaa qilee naaseenu abidda azaabaa sinaa gashoomaa rakkoo hin qabu yoo rabbiin viidiyoo qullaa kee abbaa manaa keetti achi miidiyaarra erguu didde yoo jedhe azaabaan sinaa naqu kanaan masiniin je azaabatti nama dhugaa rabbii siniin jedha maaliifi silkii kana nammee harka qaba abbaa manaa kee bichaa miti kaampaanii harka jira namoota wanti kana silkii kana hojjetan isaan harka jira ammatoo abbaan silkii kana silkii kun abbaa qabaa beekan keenya miti atama rafa keenya paaspoortiitti godheera silkii kun namni hin balachuu dandeessa akkuma yeroo tokko abbaan feesbuukii jeeqee ofiisa jijjiira agartanii waan baalagee fana jalatti akka namni wanti gogolchaa ture akkasumas abbaan silkii kana namoonni silkii kana oomishan viidiyoo keessan gadi yaasanii waan irratti godhanii birrii adda addaa irratti galii galfatanii mee akkam taatu ishi ka Itoophiyaatti argitan Itoophiyaadha ishi ka jaalallee keessanii namni argu ishi jaalallee keessanii silkiimti kun kan namaa akkan ta'e meeqa keessantu beeka silkiin kun kee miti beeka fira kee miti an dhuguma rabbii isinitti hima yeroo baay'ee mana kana keessa deemee shaarbii ni beekta kan mataatti uffatanii isaan guyyaa takka rafullee ka'ullee namni yeroo rafullee ofirraa fu'ame an ofirraa fuudhu guyyaa takka namni na bira hin jiru jedhee guyyaa takka namni tokko amma fakkeenyaaf mormi kiyya akkam ta'e bobaan kiyya jala akkam ta'e gurraacha akkam ta'e silkiitii ilaalaami rabbiin kun argu silkii kiyyaa ofii ilaalu maaliifi silkiin kun keetii miti kan namaati sii galee kanaaf obboleettii keenya maasin jechuu barbaada dogoggorri guutuutti keetii eeyyee keeti yeroo baay'ee maa dubartiitti murteessatan irra caala dubartiitu mudannoo qaba dubartiitu badii qaba sinii galee ani kanaaf barka dubartiitti murteessu baay'ee unu badii qaba nutu sammuu keenya xiqqoo nutu sammuu keenya sammuu lukku sammuu handaaqooti sammuu keenya maaliif beektani dhiiratti an birrii argunoo ka xibsiisaatti tumu isaa ka dubartii jala fiigaa oolu isaa dhugumatti dhiirri guyyaa tokko dubartii bira osoo hin gahiin bulee beeka namni jettan koomata jalatti naa barreessa dhiirri guyyaa takka hin shaawwadame garuu kana hundumaa beeknee biyyaa baan jireenya ofiif jijjiiruuf waa'ee abbaa manaa miti waa'ee jaalallee miti jennee garuu ergi qarshii keessatti qarshii keessan dantaa keessa ergitan qarshii irratti ammallee sin gorsuun barbaada qaama keessa maal gochuu ergitan imaan amma mucaan kun maal jette imaana rabbii sitti haa ta'u amaana rabbii sitti haa ta'u yoo viidiyoo kee qullaa naan ergine guyyaa qiyaamaa rabbii duratti maaloo si gaafanaan jette si haa gaafatu habiibti rabbii umti quraanni wangeelli kamiyyuu viidiyoo kee miidiyaa irratti ol abbaa manaa keetti yoo ergite malee jannata hin galtu yoo siin jedhe azaabuma sana yoo galte maal rakkoo qabaa ani kanaafir amma fakkeenya dhiiratti yoo erge malee jannata hin galu yoo ta'e azaabni sun maal rakkoo qaba atamma addunyaa irratti illee azaabuma amma fakkeenya ishee abbaa manaa kee viidiyoo ergite jannata galtee siinaa jedhu addunyaa irratti ka uummanni viidiyoo kee olii gadi oofee waggaa tokko sitti kolfe azaaba sana sii wayyu azaabuma sana wayya dhugaa rabbi sitti maaliifi ati mataan kee qaama kee ilaaltee affarta ijoolleen kee bor miidiyaa baratti wayne qaama haadha keenya sin jetti ilmi namaa kamuu mee mucayyoo yeroo tokko viidiyoo ishee miidiyaa deemaa ture mucayyoo sun amma mana suuqii moobaayilii banatte moobaayilii nagada arti garuu viidiyoo ishee yeroo hunda viidiyoo yeroo isheen ga'iiftu jalatti ergu jechuudha viidiyoo ishee waan isheen gochaa turte ilmi namaa kamuu kan takka qaben gadhiisu habiibti waan keessan gadi hin baasina erga gadi baastanii kaatanii immoo abbaan manaa koo akkas na godhee wayne an dhufa jira mee anaa guyyaa tokko an dhugaa rabbi anamma jireenya keenya diigee jira beektan namoonni viidiyoo kiyya geeffatanii jirtan anaa guyyaa tokko rakkoo waa'ee abbaa manaa wayne akkas ta'e akkasittiin qabeenya kiyya akkatti narraa fudhate maali ta'e maal akkan ganaa galee godhu ni agartan qabeenya kiyyas immoo maal akkan gochaa ture tokko lamaa sin agarsiisaa jechuudha dhageessanii maaliif baay'een keenya shamarroonni baay'een keenya waggaa 10 biyya arabaa teenya manni maqaa isaa lafti maqaa isaa horiin maqaa isaa numoo maal qabna inumaayyuu qullaan keenya illee isa bira jira fayyaa qabdanni jedha isayyuu akka seenaa go'attanii ergattu seenaa kiyya qilleensa ranaa ooshi lubbu namoonni naafa seenaa naafa qoodan lubbu maaltu qoodame amma irratti maaltu qoodama maal jennee qoonname warra akkasii ka ofii silkii of waraabee isatti erguunu ka qarshii gaditti zaqazaqee itti erguunu booda immoo deebisee hordoftoota biraan naa gahe yaadni isaanii maali yaada akkamii naa qoolu lubbu an ajjeesuuf lubbu
ofii ergitanii kaatanii ofiin ajjeesina yoom duutan beektu gaafa viidiyoo kee baastee dhiiratti ergite gaafas duuta maa abbaa ijoollee kee 20-30 taane habiibti mataan haa dhaabbatu dhugaa rabbi mataan haa dhaabbatu maa yoo dhiira malee yoo rumte malee siin ta'u jireenya kee uffadhu fi kee mana kee kireeffadhu yookaan mana kee ijaaradhu jiraadhu kophaa kee viidiyoo kee irratti yoo ergite malee hin ta'u yoo ta'e dhugaa rabbi qaama keessan kan rabbiin kun iddootti uume ilaalame okseen jiratti oksee uume bar maaliif fokkataadha fakkeenyaaf ammasoo qaamni isaanii kun addarratti uumameen bareeda osoo fuuldarratti uumameen bareeda hin bareedu fokkata ka abbaan feeteen ke qaamni isaa lakki hin bareedette afuufuu dandeessa hin sobdeen fokkata waan fokkatuuf rabbi bakka oksaatti kan rabbi bakka oksaatti baay'ee miira keessa galee jira guyyaa har'a baay'een keessa akkanatti aartan beeka dhiifa manarraa ta'a yaada obboleettii keenya koomentii jalatti qooduu fi hin dagatiina.